Ashama harka fuune hordoftoota fi dhaggeeffattoota maati lati gibeetuba harri ebila saddeet bara 2020 gabaasa guyyaa harraa qabadde siniif dhiyaadheera jalqabarratti oduuwwan ijoo sababii ilmi isaanii miseensa waraana bilisummaa oromoo ta'e haatii fi abbaan isaa iddoo tokkotti ajjeefaman godina booranaatti summiin waraana bilisummaa oromoo balleessuuf biifame loon horsiisee bultootaa hedduu balleesse qeerroon bilisummaa oromoo beddellee wareegama kaayyoo jaallan oromoo bakkaan gahuuf akka socho'an ibsan oduuwwan ijoo keenyaa kana fakkaatu amma oduu bal'inaan sababii ilmi isaanii miseensa waraana bilisummaa oromoo ta'eef haatii fi abbaan isaa iddoo tokkotti ajjeefaman yakka suukkanneessaa ummata oromoo irratti gaggeeffamu hanga sababa ilmaan isaanii miseensa paartii mormituu mootummaa waan ta'aniif maatiin jumlaamaadhaan ajjeefamaa jiraachuun dhagahame waxabajjii 5 bara 2020 keessa obbo Ashaagiree Gabayyoo fi aadde Faantaayee Daanyee qellamoon laggaa Anfiloo Muggii ganda duwwaa tokkotti sababa ilmi isaanii caalaa Ashaagiree jedhamu miseensa waraana bilisummaa oromoo ta'eef qofa halkan mana isaaniitii baafamanii ilma keessan fiduu waan diddaniif jedhamanii iddoo tokkotti ajjeefaman ilmaan isaanii mana keessa jiran abbaa fi haadha isaanii ajjeefaman kaasuudhaaf gaafa isaan dhaqanii lafaa kaasuu yommuu yaalan humni waraanaa mootummaa bakka tokkotti hin kaaftan jechuudhaan walitti qabee mana hidhaatti isaan naqe reeffi obbo Ashaagiree fi aadde Faantaayeetis ala bulee ganama maanguddoonni naannichaa bakka tokkotti itti gaafatamummaa fudhatanii kaasan godina booranaatti summiin waraana bilisummaa oromoo balleessuuf biifame loon horsiisee bultootaa hedduu galaafate waraanni mootummaa yeroo hedduudhaaf loltoota ripheen lolaa balleessuudhaaf yakkawwan suukkanneessaa ummata irratti raawwachaa turuun isaa ni yaadatama haa ta'uuti garuu amma hanga summii biifanii loon ummataa fixuu gahanii jiru maddeen keenya achirraa akka gabaasanitti loon horsiisee bultootaa hedduun sababii isaan summii biifaniif dhumaniiru jechuun gabaasan qeerroon bilisummaa oromoo beddellee wareegama kaayyoo jaallan oromoo bakkaan gahuuf akka socho'aa jiran ibsan ibsa qeerroo bilisummaa oromoo beddellee akka ibsanitti nuti qeerroon bilisummaa oromoo beddellee xurree jaallan kumaa kitila itti dhabne hordofuun qabsoo bilisummaa oromoo finiinsaa har'a geenyee jirraa jedhan haa ta'u malee kaayyoon ummata bal'aa jaallan qabsoo bilisummaa oromoo galma barbaadamu akka hin geenye namuu kamiyyuu ni beekaa jedhan kaayyoo qulqullittii ganamaa kana galmaan isa dhaqqabsiisuuf waadaa keenya haaromfannee warraaqsa galaana ummataa gara walabummaa oromiyaatitti nu geessu qabsiisuu qophii keenya xumurree jirraa jedhan haaluma kanaan warraaqsa galaana ummataa akka guutummaa oromiyaatitti deemaa jiru eegaluuf wiixata galgalaa yookiin caamsaa 8 murteeffachuu isaanii firoottan qabsoo bilisummaa oromoo fi ummata bal'aa oromoo beeksifachuu ni feenaa jechuun gabaasan oromoon galaanaa irra dhangalaana injifannoo ummata oromoof waxabajjii 8 bara 2020 oduu yookiin gabaasa guyyaa har'aa kan siniif dhiyeesse an lateeraadha gabaasa gara biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.